Warri seenta walii dabarsaadha. Arra Taayyeen na kaafte, Taayyee Danda'aadhaa irraa hin dubbachuu barbaada. Taayyee Danda'aadhaa rakkoo hamtu keessa galaa jira, by the way. Taayyee Danda'aadhaa haala hamaa keessa galaadhaa jira. Dirqamni itti kennamu dirqama jajjabaadha. Taayyeen kun ammaas OPDO keessatti ogummaan ogummaa OPDummaadhaa ta ganamaa san hin qabu Taayyee Danda'aadhaa kun. Adeemsa OPDO kana waan galeef natti fakkaatu Taayyee. Adeemsi OPDOn itti deemtu kun waan galeef natti hin fakkaattu. OPDOdhaaf haaree. Duraan mooraa qabsoodhaati keessa ture, mooraa qabsoo kajeelaa ture, achi keessaa beeti haaretti OPDO ta'e Taayyee Danda'aadha. Amala waliin beekan, adeemsa hujii akkaataa itti geggeeffamu karaa OPDOdhaa kanaan Taayyee hin galleef. Taayyee Danda'aadhaa OPDO hugguu tahan kaayyoon OPDO tahuudhaa Oromoo balleessuu qofatti fakkaatti. That's all he knows. Kaayyoon OPDO tahuudhaa Oromoo balleessuu qofa. Waan Oromoo xiqqeessuu, miidiyaa Oromoo balleessuu, seenaa Oromoodhaa balleessuu, alagaa faarsuu. Qabsoon OPDummaadhaa kanaaf ta'a Taayyee Danda'aadhaa guutumatti hin galleef. I'm sorry. Beekadhaa, Taayyeen kun haaree dheengadda hidhaadhaa beeti. Hijaa Adda Bilisummaa Oromootii wajjin hijaa walii qaban. Keessattuu Adda Bilisummaa Oromoo keessaa nam tokko wajjin hijaa walii qaba. Hiriyaa isaa tokko kan wajjin qabsoo dabalamanii biraa fuudhanii wucii agarii baasanii Taayyee Danda'aadhaa biraa dhiisan. Akkamitti hiriyaa kiyya kan qabsoo hojii dabalamne, inni dhalataa Wallaggaati. Isa biyya alaa geessanii an asin na dhiisanii hijaachirraa qabate. That's the only thing. Hijaan takkittiin Taayyeen qabatee OPDOtti ta'e, wanni itti ABOtti hijaabe, wanni itti Oromottis hijaabe, wanni itti Oromorraa mure hijaa takkittii xiqqoo tana qofa. Akkamitti biyya alaa nan geessinii Adda Bilisummaa Oromooti? Nutuu wajjin barannee 6 kiiloodhaa baanee qabsoo Oromotti dabalamne. An asin na dhiisanii isa biyya alaa geessuun kun gandummaadha. Kanaafuu faallaa qabsoo Oromoodhaa deemuun qabaa jedhee murteessee kan maqaa qabsoo Oromolleen hidhamee hidhaa yeroo dheeraa turee gaafa ba'u OPDOn itti haaraa OPDO ta'ee jechuudha. OPDummaa keessatti hojiin akkamitti raawwatamti? Maal faadhaatu hojjetamaa? Kaayyoon OPDOdhaa maali? Akkamitti geggeeffamti? Eenyuun geggeeffamti? Kaayyoo, akeekaa fi kaayyoon jaarmaya itti dabalame jaarmaya OPDOdhaa kanaa maali? Hin galleef Taayyee takka illee. Mee walii share godhaa. Walii share godhaa irraa suman eegalee. Hin galleef. Duuba Taayyeen eega muudamee aangoo qabateerraa eegalii OPDO keessatti hojiin isaa guddoon faallaa qabsoo Oromoodhaa deemu, faallaa fedhii Oromoodhaa deemu, faallaa qabsaa'ota Oromoodhaa deemu, faallaa qeeroodhaa deemuudha taatee jechuudha Taayyee Danda'aadha. Hujummaan isaatu guututti dalagaan inni qabu. Kana maaliif hin kaase? Xiqqoo xiqqoo jala sii buusuudhaaf. Taayyeen eenyu? Taayyeen kun eenyu? Taayyeen akkamitti OPDO ta'e? Taayyeen maaliif OPDO ta'e? Kanaan xiqqoo jala buusuu barbaade. Amma wanni dubbachuudhaa deemu ta biraati. Taayyee Danda'aadhaa irraan tana miidiyaa tokko banatan, miidiyaa kana hangam irraan dubbannan, miidiyaa Nuubiyaa miidiyaa. Miidiyaa Nuubiyaa gubbatti warri dhiyaatu bitamtoota biyya alaatii gale. Bitamtoota gurbaa tokko barreesse irraan tana, eenyusa? Shamsuddin Xaa barreesse. OPDO dullattirra warri OPDummaan irratti jabduudha, warri ofirraa dadhabde Oromoon warra alaa bitamee galee jedhe. Warri OPDummaan itti jabaatte, warri uummata hizaabarra miidhaadhaa jiru, warri diina jala fiigaadhaa jiru, OPDOn dullattiin biyya keessa jirtu irra wayyaa taateeti warri alaa gale kun irra hammaachaadhaa jira, OPDummaa keessa kutaadhaa jira hizaabarra. So miidiyaa Nuubiyaadhaa kana banate, sun miidiyaa Taayyee Danda'aati. Miidiyaan Nuubiyaadhaa silaa akka yaada isaa gaa akka Taayyeedha. Akka silaa Taayyee yaayetti miidiyaa OMN wajjin competition keessa galchuudhaaf yaadeeti miidiyaa Nuubiyaadhaa banee jechuudha. Silaamma dorgommiin isaanii OMN dha wajjin, OMN billeessuudhaaf yunoo bakka bu'aa, bakka OMN miidiyaa afaan Oromoodhaa dubbatu, ka qabsaa'ota Oromoodhaa interview godhu, waa waa'ee qabsoo Oromoodhaa haasa'u, hunoo miidiyaa Nuubiyaadhaa isinii bannee jirraa, kana laalaadhaa, OMN fitti laalinaadhaa. Arra waan takkaan na aarse, waan Taayyeen jirra. Gowwaan waan jiru ilaalachuun beeku, Taayyeen gowwaadha. Miidiyaan OMN dhaa sabboonummaa Oromoodhaati belleessaadhaa jiraa je Taayyeen. Anan jenne, Taayyee je. Miidiyaan Oromoodhaa sabboonummaa Oromoodhaa belleessaa jiraa. Miidiyaan OMN dhaa uummata Oromoodhaati diigu jiraa. Miidiyaan OMN dhaa kun uummata irraa dhaabbachuu qaba. Miidiyaan OMN maallaqa uummataatiin banamee, wanni maallaqa uummataatiin baname fedhii uummataa haasa'uudha qabaa, Taayyee jabeeffadha. Maallaqa uummataatiin banamee, waan maallaqa horii uummataatiin baname fedhii uummataa dubbachuu qabaa. Nuu biratti banii jan Taayyeedhaa fi. Okay. Okay. Yooni OMN'n uummata Oromoodhaa diigee, OMN'n tokkummaa Oromoodhaa balleessee, OMN'n seenaa Oromoodhaa balleessee, OMN'n seenaa Oromoodhaa ukkaamsaadhaa jiraate, miidiyaan mootummaadhaa kamtu haga ammaan tanaa waa'ee Oromoodhaa dubbachaadhaa jira? Silaa amma gaafii kanaa kan dhugaachuu qaba Taayyee danda'aadha. Wallaalummaa isaati malee, nu hin beeyne malee, ummanni Oromoodhaa akkanumatti lafaa ka'ee bar OMN laalaadhaan jiru. Miidiyaan tokko maaliin madaalama? Audience qabuun madaalama. Audience qabuun, nama isa laaluun madaalama. Ummanni Oromoodhaa TV afaan Oromoodhaa hogguu banatan biyya keessatti OMN banatan. EBC'n banan. Nuubiyaan miidiyaa YouTube biraa deeme kun akkasi. Miidiyaan Oromoon dhageeffattu, ijji Oromoodhaa takkittiin OMN dha. Maaliif OMN kanatti focusiin isaanii garana ta'e jara Taayyeedhaa fi warra bitamtoota alaa gale kana? Warra alaa garaadhaan bitamee daabboo dura qabanii cuullisaadhaa Ameerikaadhaa, Kaanadarraa, Awurooppaarraa guuranii biyya galchan kana, maaliif focusiin isaanii guddaan OMN taheedha? Arra ajandaan akka ajandatti qabataniiti OMN jedhanii miidiyaa Nuubiyaa gubbatti. Miidiyaan Nuubiyaadhaa wooma lamarraa haasa'u. Miidiyaan Nuubiyaadhaa wooma lamarraa haasa'u. Ajandaan tokko guddaan shanidha. Ajandaan kun Joowar. Joowar, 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 shane, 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 nu malee, nu malee, nu malee. Ajandaan Nuubiyaadhaa Facebook tanakaa keenyaatii fi miidiyaan Nuubiyaadhaa kan banan garaagarummaa takkallee hin qabu. Takkallee, waa takkallee. Gurbaa furrii firra yaasaadhaa miidiyaa gubbaadhaa haasa'u Taayyee danda'aadha. Gurbaa qaama sallee eeggachuu hin beekne, qulqullummaa fuula isaa haga kana qulqulleeffachuu hin beekne dhiqatee. Gurbaa furrii firra haquu hin beekne, gurbaa sooftii keessa kaatee isa biyyatti maarrabiidhaan deemani, maarrabii keessa kaatee furrii firra haquu hin beekne. Nama jiruun harkaa wal dhoytee, hiyyummaan amata meeqa ammallee qaama keessaa hin beekne. Aangollee hirkatee namni takkatti silaa diimataa borcii baasee, namni opidoo ta'e takka borcii baasee diimatee gabbatee maal ta'a miti. Hiyyummaan abbu torbatti lafee waan seenteef, Taayyee hiyyummaan fuularraan baddu zalaalam. Gaaf tokko raayyaa laatiyoodhaatu maal jedhe? Itoophiyaan maaliif rakkatti? Fuuluma Taayyeedhaa kanaafuu nama agarsiisa, addunyaa agarsiisan. Addunyaan gargaarsa ni gooti. Fuuluma Taayyeedhaatu hunoo akkana jirraa. Hunoo Itoophiyaan akkana jirti ilaala. Namni fuula kana arke waa hedduu baraa jedhii, fuuluma Taayyeedhaa kana nama dura qabaniihu addunyaan gargaarsa Itoophiyaatti kan roobsiti jedhe. That's true. That is true. Nama hiyyummaan lafee seentee dhadhaa obaasaa ooltu, hudduun itti naqaa ooltu, afaan itti naqaa ooltu, Taayyeen he never change. He never change. Hiyyummaa sammuudhaa qaba. Hiyyummaa sammuudhaa, miskiinummaa sammuu ta keessaa hin bahin. Miskiinummaa tana keessaa Oromoodhaan billeessee, miskiinummaan tun akkanatti hin deebine, anaa fi miskiinummaa idduu daangaa cimaa kaayaa je'eeti fiigaadhaa jira Taayyeen. That's all he dreams. Isa tuquudhaafi miti. Isa tuquudhaafi miti. Maqaa balleessuudhaafi miti. Garuu Taayyee wanni baqachaadhaa jiru hiyyummaadha. Miskiinummaa lafee seente. Miskiinummaa ammallee fuula isaa gubbaadhaan badin. Uffachaa ooluus Taayyeen Taayyuma. Nyaachaa ooluus Taayyeen Taayyuma. Maqummaan Taayyee jummaan tana araba fakkaatti. Maqummaan Taayyee, namni immoo yoo Taayyee siin jee, namni sun si arrabse. Bada Taayyee. Yaa Taayyicha. Boofu maal godhu durbaan Taayyee yoo siin jee, namni sun sitti hin hambifne, si jeese. He killed you. Nama si jeeseetu bada Taayyee siin jee. Taayyeen ani namni diimaa, magaala, gurraacha wal keessa Rabbiin tolchee bareechee nu uume. Bareechee nu uume. Garuu fokkinni fuularraa ka'ee garaa keessa gassaaru, fokkinni fuularraa madda. Fuularraa saaree garaa keessa gassaara. Taayyeedhaa kun garaa keessa gassaara. Fokkina irraa bahuu hin dandeenye. Bar biyya keenyatti bar tujjaarri gariin kan silaa fokkataadhaa. Ilmoo miskiinaa bibbireedduu tanarra ilmoo tujjaaraa silaa fokkataa ture bareeda. Maaliif? Oromoon maal jetti? Bareedinni kun afaaniin nama seeneetti. Bareedinni afaaniin si seena. Bareedinni irra guddaan afaaniin si seena. Hin nyaatta bareedina. Bareedina waan nyaattee si keessaa ol bareeda. Barakasi. Dur ijoolleen hiyyeessaa bibbireedduun ture jirtu, ijoollummaan tujjaaraa tan fuulli caphaadhaa, tan miilli dibaadhaa, tan mormii utubaadhaa tuni bibbireeddi. Hogguu laaltee bibbireeda. Maaliif? Qabeenyaa keessaa bareeda. Waan nyaatanii keessaa bareeda. Waan uffatanii gabbu'ee keessaa ol bareeda. Taayyeen keenya amata 2 nyaate, maallaqa miliyoonaa ta'eeti miliyoona 2 jalaa fuudhan. Maarree maallaqa bakka kaa'u dhabee rakkachuu jira. Garuu bifti isaa tanuma hidhaa keessaa ba'ee ilmoo asirra kaatee taa'u san fakkaatti. He never changed. Maaltu kana godhe beektanii? Maaltu kana godhe? Namni garaa keessatti summii uummata fiitiif yaadu, summummaan sun fuula isarratti ol baati. Summummaan namni lammii ifitti, saba ifitti shira yaannaan, namni obboleessa ifitti, hiriyaa ifitti shira yaannaan, shirri sun hirriba sitti hin dhiisu. Boqonnaa hin qabdu. Taayyeen boqonnaa hin qabu. Maaliif? Waan ittiin amanin dirqiidhaan garaa jecha godhaadhaa jira. Hiyyummaadhaa jecha waan ittiin amanin dirqiidhaan godhaadhaa jira. Taayyeen dheengadda dagguu gaafatu. Waan hin kofleetiin du'a gahe. Mee Biltsiginnaan kun Oromoodhaaf jijjiirama kun maal godhee Itoophiyaadhaaf hojii gaafatan? Nuti jee hogganoonni Biltsiginnaa hojjechuu keessa kunneeti, hogganoonni keenya gubbarraa qabee hanga jalatti haga dhiiga kennutti deemaa jirra jedhe. Haga dhiiga uummata keenyaa kennutti deemaa jirraa jedhe. Beekadhaa, dalagaa guddoodha Taayyee biratti. Dalagaa guddoon inni dalage dhiiga namaa kennu. Dhiiguma Taayyeedhaa san eenyuun finnaqa? Taayyeen ifuu fayyaan qabdu. Namni dhiiga kee finnaqa, ati nama gaddaafuudhaaf dhiiga kennita moo Taayyee? Nama belleessuudhaaf dhiiga kennita moo? Yookaan hormaata akka keetii Oromoo keessa heddummeessitee Oromoo fokkisuudhaaf dhiiga kennita moo? Namuma dhiiga Taayyee finnaqee kasaare. Nama dhiiga Taayyee finnaqe. Taayyeen silaa bakka sanii arimuudha qaba. Silaa namni sabaa yaadu, namni hegeree ummataatiif yaadu bakka san jiraate, Taayyeen guucuuf irraa baasu dhiiga kennuudha. Taayyee, no, ati sin laaltu dubbiin tun. Ati dhiiga kennuun sin laalu, sirraan barbaannu, dhiiga kennin. Ati akkattuu akkuma kennite sii lakkooyinaa, hin kennin silaa jechuun qaban. Taayyee dhuguu dhiigaan namaa kenne juu, yaa Rabbi, yaa Rabbi, warra dhiiga Taayyee itti naqasan keessa namaan beeku hin godhin. Yaa Rabbi, dhiiga Taayyeedhaa karaa Amaaraa achi gorsi. Yaa Rabbi, dhiiga Amaaraa karaa Tigree, karaa saba biraa achi maysi. Dhiiga san Oromoo, dhiiga Taayyee Oromootti naqnaan Oromoon badde. Obboleeyyi kiyya. Taayyeen haga gartee sadarkaa dhiiga keenya uummata keenyaa kennutti hogganoonni Biltsiginnaadhaa godhaadhaa jira. Hojii boonsaa dalagaadhaa jira jeete. So duuba ilaal, gantuun amalli gantuudha lama. Amalli nama gantuudha. Gantuun hedduu jira. Gantuun tanuma yeroodhaaf somtee ganteetu addeemtu faa jira. Tuun akkasi jira. Taayyeen amaloota gantuudhaa lama kan inni himuu deemu keessaa. Gantuun firan beektu. Gantuun nama galata ooleefis hin beektu. Galata namaa hin beektu. Gantuurraa galata hin eeggattu. Gantuun maasii fira kiyyaa jetteen himattu. Amala lameen kana mee jara gantuu kana hunda ilaala. Mee OPDO ilaala. OPDOn aaliin qabdu, aanaan qabdu, firan qabdu. Dura fira fiiti akka diinatti ilaaluu eegalte. Aanaa fiiti akka diinatti ilaaluu eegalte. Ifumaaf nama keessaa isolate godhanii ibbaasanii kophaa if kaayan. Lamada, gantuun galata hin beektu. Yoo nyaachisaa ooltees, yoo rakkoo keessaa baaftees, yoo cinqii keessaa baaftees, gantuun guyyaa keessaa ol baate namni kun guyyaa tokko naatinni see na gargaaree jettee hin yaaddu, quban qabdu. Maaliif? They are busy garaa fiiree buudhaan, hiyyummaa baqachuudhaan busy dha. Kana maaliif hin jedhe? Taayyee Dandaadhaa kana, alhamdulillahi rabbil alamin, Taayyeen baga hin du'ine midhaa keette. Taayyeen baga waa takka illee hin ta'in. Taayyeen gaafa rakkoo hamtuudhaa gaafa hidhame sani ala kana campaign nuti goone, anfaan goone, Jowarfaan godhan. "Free Taayyee Danda'a" jennee hanga suuraa gurbaa fokkataa kana Oromuma jennee profile gubbaa kaanne, wallaahi yeroo meeqaan share godhe harka kiyya kanaan. Arra firraa mureen darbu kamiin godha? Harka kiyya kanaan suuraa Taayyee fuudheetiin profile gubbaa kaadhee, harka kiyya kanaan "Free Taayyee Danda'a" jee share godhee, afaanuma kiyya kanaan Taayyeen bilisa boo qaba jee ol bee live seenee irraa dubbadhee. Akkam goota gaafirraa murteen darbitu ammaan tana? Si galee? Hidhaadhaa bahuu keessatti qooda guddaa nuu taphate. Joowar Maammaffaa taphate. Dhugaa dubbachuudhaaf. Joowar Maamma akka isa TPLF qabdee as fuutee qabdee hiiteef dubbachaadhaa ture. Arra diinni tokkoffaan Taayyee Dandaadhaa Joowar Maammadi. Beekadhaa, Joowariitu hidhaa baase, Joowariitu faarsee maqaatti godhe. Gaafa zaman san namni Joowar dubbatee fi gurbaan kun hidhaa haa, gurbaan kun akkana je'een, takkumatti ol ka'ee aangoo argata. Takkumatti ol ka'ee fudhatama argata. Fudhatama argatee OPDO tahuu isaa keessatti namni galata Taayyeedhaaf oole tokkoffaan Joowar Maammadi, lammaffaan Caffee Raammis. Kana hubadha. Tokkoffaan Joowar Maammadi. Ka galata ooleef, ka maqaa isaa barreessee gurbaan kun gadhiifamuudha qaba. Gurbaan kun ilmoo xiqqoo dhalee biraa hidhame. Gurbaan kun maatii gannaqee gale. Gurbaan kun ilmoo hiyyeessaatii, namni maatii isaa gargaaruuf hin jiru jee namni irra barreessee iyyaafii ture tokkoffaan Joowar Maammad. Kun nuyi warra live yaasu kana. Nuutu dhiibbaarra godhee akka hidhaadhaa bahu godhe. Gaafa hidhaa bahu inni amaartichaa wajjin illi qabatanii tarkaba kaatanii akka jechaadhaa hidhaadhaa bahan. Amaarticha Oromoo jibbu kana maqaan isaa eenyu? Kanaa wajjin akka jechaadhaa bahan. Edaa inni duruu waan qabate qabate. Dila nuti ala kanaa falminee fi jarri OPDOdhaa Taayyee wanni fudhateef wooma Joowar maqaa isaa barreessee gurbaan kun humaan billeessinee hiyyeessaatii hidhaadhaa haa bahu jee qofaa fi aangoo san argate. Duuba OPDOn galatan beektu, gantuun galatan beektu wanni hin jeef kanaaf. Gantuun galata nama namuma harree koobe, nama harree koobe galanni dhuufuudhaa jettiin Oromoon. Namni gantuudhaaf galata oole namuma harree koobe, galata hin qaban gantuun. So warri arraan tana miidiyaa Nuubiyaa gubbatti banatanii bahanii OMN ajandaa OMN kaa'atanii, ajandaa OMN kaa'atan, ajanduma haasawaatu OMN rakkoo OMN fidaadhaa jiru, diigumsa OMN fidaadhaa jiru. Afaan fiitiin baasee gurbaan harraageessi kun, harraageessi Taayyee Dandaadhaa, harraageessa harraageessaa irra bareeda. Gurbaan harraageessi kun afaan isaatii ol baaseeti miidiyaan OMN fi Jooharis dhiiga malee hin jiraatan, reefka gabaasuu bare, miidiyaa reefka gabaasuu bare jedha. Barreeffa OMN gabaase saniitu TPLF biyyaa baasee OPDO Tigree jalaa baasee akka ati arraan tana sii takkaa qarshii 10 lakkaa'uu hin beekne mileen lamana jalaa hatan kan jettu bar reeffa OMN gabaasanii gurbaa harraageessan. Taayyee harraageessa. Yaa harraageessa fokkata. Yaa harraageessa galata hin qabne. Reeffa OMN gabaase, reeffa qeeroo san gubbaan tarkaanfatteeti sii takkaa qarshii 10 lakkaa'uu hin beekne, takkaa qarshii 10 keessa qabatee hin beekne. Yaa hiyyeessa daara. Arra mileen 2 makinaa keessa kaadhee na jalaa hatanii. Mileen 2 na jalaa fuudhan makinaa cabsaniiti. Maarree warra na jalaa fuudhanii beekamaa miti. Sawwaa sukuttaa saw. Mana maal beekamaa miti. Miidiyaa reeffa lakkaa'uu bare. Jooriin laalinni maal jechuu keeti gaa? Gurbaa dhama'aa edaanuu OPDOn kun, they are bunch of foolish. Idaanuu badawa ifiin taane, kamaatiin taane wali qabdee OPDO yaa namnummaan Taayyee harka qabdi Biltsiginnaa deeggara, rabbi jaa. Namnummaan Taayyee Danda'aa arge, it is enough, more than enough to reject Biltsiginnaa because of Taayyee Danda'a. Enough. Ban nama tokko ጓደኛ ንገረኝና ማንነት ልንገርህ Amaariffaan gartee. Namnummaan Taayyee arkeehuu akkamitti Biltsiginnattichi deemee deeggara? Namni miseensa tahuu barbaadu alarra, dhugaa dubbachuudhaaf. Mee osoo jibbaadhaan hin laalle, namnummaan Taayyee arku Biltsiginnaa deeggara. An bakka Taayyeen jiru yooni biliyeenaan maal inni doolaara akkatti afamees Taayyeedhaa jechaa hin dhayin. Ban namni nama smartiidhaa wajjin dalaguu barbaada. Nama waa beekuu wajjin. Nama talentii qabu wajjin. Nama waarraa barachaadhaa deemtu wajjin hiriyaa ta'uu barbaadda. Hiriyaa, even friendship. Namni ban nama sii gadii ban nama doofaa barsaa'uu hin barbaadu. Namni silkiidhaa wal dhaabdee wajji haasa'ettu, namni saahiba godhattee wajjin deemtu, nama yoo xiqqaatte haga kee waa beeku yookaan nama waarraa irraa waa harkattu, irraa waa barattu. Namni kun nama gartee fakkii gaarii naa ta'uu danda'u. Namaan irraa waa barachuu danda'u. Namaa wanni inni dubbatu bu'aa anaaf qabdu jettee yaaddu, nama kana saahiba godhachuu jala deemtee itti maxxantee saahiba godhattaa jechuudha. Hariiroo wajjin uummatta. Namni waa gaafattu. Namni deebisaa quubsaan irraa harkadhe jettee yaaddu waa gaafatta. Namoonni tokko kaatee waan gaafattu. Namni Taayyee Danda'aadhaa harka gurbaa hoggu. Maarree jechuu keeti. Maarree jechuu keeti. Nuti moo badhaadhina, nuti moo badhaadhinni Joohar haganuma, that is all he knows. Namni Oromoodhaan girrisaa, mootii girrisaa, maarree girrisaa, bar Oromoo biratti qeerroo isin girrisaa, qeerroo Taayyeen girrisaa ju'uun kanaa miti. Nuti bar maraataan Oromoodhaan nu biratti kabajaadha qaba. Harraa geessana. Harraa geessatana. Maraataan, namni maraataa ifii ni boonaan. Maraataa ifii namni bar maraataa Oromoodhaatii qabdee ol na dhaabbattee waan nyaatu kennita. Dhaabbattee waan dhugutti kennita. Dhaabbattee waan keessaa dhugutti kennita. Maraataa keeti. Ati arra qeeroo miliyoona si garsiifte tanaani girrisaa, girrisaan maal beeka? Girrisaa wal jala fiiguu malee maal beeka? Girrisaa wal jala fiigeeti, girrisaan tokkoomee, girrisaan diina anfariirsee, Wayyaanee Maqaletti galchee, OPDO dammaysee addeebise. Garuu gantuun galata hin beektu. Arra galata qeeroodhaa wallaaltaniiti dhiiga qeeroo gubbatti dhiichisaa jirta. Ati faan harraa geessa. Harraa geessa waan nyaatu hin qabne. Harraa geessa qoonqoon garaa fi duudoon fidde. Siigalee jecha laal, wanni gariin dhiifama hin qabdu. Wanni gariin OPDO gariin dhiifani gootaaf, warra jireenyaaf seenu, warra baratee hojii dhabee jiraachuudhaaf dirqama seenuu jira, san dhiifamni gootaaf bira kutta. Garuu warra arra dhiiga qeeroo gubbaa dhaabbatee qeeroodhaan girrisaa jiru kana dhiifamni isaaniif hin jiru. Hulaan toobbaa isaanii cufamtee jirti. Hulaan toobbaadhaa tajara kana je'ee kun Amaarumaa wajjin cufamte, nafxanyaadhaa wajjin cufamtee jirti. Namni guyyaa tokko dogoggoralleedhaan dhiiga qeeroo Oromoodhaa, joollee nyaattee garaan qabne, joollee agabuu saba fiitiif duute saniin girrisaa wal jala fiiguu malee maal beeka je'ee tuffii kana agarsiise, wallaahi hulaan toobaa isaanii cufamtee jirti. Jaarmayni fedha isaanii yoo dhiifama godhe, kilaash fuunee gaara seennee warra kanaa kana haadaan guurra malee qeerroon laal, watch out, galmeeffadha, galmeeffadha. Guyyaan guyyaan akka irraa kanaa miti. Guyyaan kun dabruudhaaf ta'a. Warreen dhiiga keessan gubbaa dhaabbatee isin gubbatti haqqisaa jiru kana make sure galmeeffadha. Hogganoota keessaayis, dabballoota keessaayis, isaan hunda galmeeffadhaa haadhaa. Qeeroon ganda hundaa araddarraa hanga gubbatti warra dhiiga qeeroo gubbaa dhaabbatee qeeroo gubbatti haqqisu, do not think guyyaan kun akkamatti hin dabru. Akkanumatti harraageessi kun faan Oromoo irratti haqqisaadha. Yooni yoo Oromoon hafte, Oromoon kana booda Oromoon jiraachuu hin qabdu. Hin qabdu. Yoo ammoo qabsoon abbootiin teenya irratti wareegamtee asiin geesse galmaan geenye jenne, harraageessa kana guyyaan itti gaafatamu fagoon jiru. Guyyaan itti gaafatamuudhaaf ta'u fagoon jiru. Har'a nyaatee garaa guuttatee, waan dur hin nyaatin, qoonqoo takkaan arkin, taayyeen isaa hunqaadhaa fi biyyee nyaachaadhaa guddate. Isaa biyyee arraabaadhaa guddate. Awoo yaa nyaachuu baree, makiinaa takkaa harkaan qabatee ol hin qabatin, makiinaa seenee, makiinaa taayyeedhaa jedhanii oofee, mana taayyeedhaa jedhanii oguu ol seene, bar bar miskiina firraa hin dandeessu jara keenya. Nama miskiina, miskiina waa harkatti firraa hin dandeessu. Firraa hin dandeessu. Miskiina sodaa Rabbii hin qabne. Laal, namni hogguu waa harkate, Rabbiin waa sii kennee sodaa isaa si keessa kaa. Yoo sodaa Rabbii qabaatte. Rabbi sodaattaa, qabeenya harkatte kana suuta deemtaan. Garuu miskiina jaahila waa harkate guyyaa keessaa Rabbiin isin godhin. Gaariidhaa miti. Gaariidhaa miti. Jaahilli miskiinni guyyaa keessaa waa harkate dhaabbadheetiin si gubbatti fincaana jedha. Keetiin si gubbatti fincaanaa, gannaa ji'i sirriitti fincaanuu fedhaa. Qabeenyaan qabaa, sirriitti fincaanuu, sirra malee fincaanuu fedhu. Gowwaadha kaa. Jaahil. Qabeenya dhufe kana, waan argate kana, waan duraa waan dhabuudhaaf taa'u ittiin fakkaattu. Aangoon tun amma taayyee waan harkaa bahu teessu ittiin fakkaattu tasu. Namni Abbaay Tsaayyee faa laalee hin gorfamu. Warra kalee Oromoo irratti mootii ture, warra kalee Oromoodhaan likkis hin galchine. Innaar badaachawaallee warra jechaadhaa ture. Kaarraan tana maddi galee tusii keessaa qeeroon maaliif jirtiif irraa eegu kana hin laalu, namni asirraa waan baru. Aangoon hida barti. Silxaanni arra qabdu kun siif hin waaru. Gaddi qabeenyi kun sarkaa faca'uudhaaf ta'a. Makiinaa OPDO'n si kenta kan sirraa fuudhuudhaa ta'an. Mana arra keessa galtu dhabuudhaaf teessa taayye. Garuu ati Oromoo irratti fincaanaa jirta. Arra miidiyaan OMN dhaa cufamuudha qabaa. Qabeenya ummataatiin baname. Miidiyaan OMN qabeenyi banameen qabeenya keenya. Qabeenya OPDOdhaatii miti. Qabeenya sabboonota Oromoodhaatiin baname. Anafaa bane. OPDOn sumuunii keessaan qabdu. Taayyee. Ati OMN irraa dubbachuun sadarkaan ta'e achi hin geenye. Taayyee Danda'aadha. Isin warri OPDOdhaa OMN irraa ka dubbachuu qabu warra OMN qabu, ilmaan Oromoodhaa sabboonota biyya keessaa fi ala jiruutu OMN yoo barbaadan qeeqan, yoo fedhan abaaran, yoo fedhan faarfatan. OPDO maaltu galche? Maaltu galche? Sumuuna keessatti invest gootammo. OMN biyya galuu keessa gargaartammo. Waajjira OMN biyya keessaa gubaadhaa jirtan, diigaadhaa jirtan, saamaadhaa jirtan. Akka Finfinnee keessaa gabbahee kutaan seenne gootan. Isin OMN balleessa jirtanii, qabeenya ummataatiin baname jettu, who are you referring to? Hogguu ummata jettu, jecha ummata jiru kana eenyu refer godhu jirta? Moo ummanni OPDO moo ummata Oromoodhaa bal'aa akkatti OMN jaalatu kana baanta? Ummata hogguu OMN dhaqee magaalaa Adaritti banamuudhaa deemu ummanni ka'ee miliyoona meeqa dhangalaasee OMN akkamitti ijaan gadi jedhanii, hogguu Shaashamane dhaqee OMN banuudhaa deeman ummanni ka'ee OMN keenya, miidiyaa keenya kan duraan Ameerikaadhaa as ilaalaa turre jedhanii ummanni akka ija fitti ilaalu kana, ati qabeenya ummataatiin dhufee ummata diigaa jira, seenaa keenya balleessaa jira. Joowariin prime ministerii an prime ministerii tahee taan maarreen gurbaan abaarchuu maarree ayyaalu itti ana kee taata jedhanii walii galanii kan hunda dhageenye jira jedha. Gurbaan harraa geesse ol. Idaanuu namni gowwaan hin qaanfatu. Namni fokkataanis hin qaanfatu. Gowwaadhaa fi fokkataan qaanii hin beeku. Kabiraa qaanfataaf, nama maddii taa'u qaanfataaf, dhiiroo maal ta'ee silaa tana fa'aa jechuu baatettee, nama waa beeku kabiraatu qaanfataaf malee namni fokkataadhaa fi namni gowwaan hin qaanfatu. Hin qaanfatu. Waan kana taayyumaa fi tana kanatti erge. Tana kan bar lakkoo abaartuun bar mirqaanaa. Alhamdulillah. Inni wanni inni ilaalu, I don't know, namni akkamitti yaadaa, namni akkamitti yaadaa, nama yaa'iidhaan arrabaan mirqaanee gammaduu jira. Sigilee namni suni ulaagaa gowwummaadhaati. Ulaagaa gowwaan ka abaarus waan faarsutu fakkaata. Ka balaaleffatus waan deeggarutu fakkaata nama gowwaa. Barakasi namni gowwaan yooni balaaleffachaa ooltees na deeggaru jiraaf ta'a. Takka rakkaan. Maaliif gowwaadha? Waa ofirraa ilaaluu hin beeku. Waa eeggachuu hin beeku. Bakka hin dhaqin jetteen irraa hin dandeessu. Us jettee hin dandeessu. Taayyeen kun gurbaan tana fakkaata, guna kan laale. Taayyeen kun maayisa keessatti gurbaa mucaa gowwaa haati mana qabdee, ati manaan bahinii jettee, manuma ta'a, ollaan dhaquu, gandan dhaquu, maatii biran dhaquu, intala adaadaati fira. Akka aadaa Oromootti guunama mentally disable taate yookaan xiqqoo rakkoo qabaattee yookaanis dhalaa alaa kana dubbifattee yookaanis fuudhuu hin dandeenye yookaan dhalaa alaa sun seeyyamne, ganda keessa deebiituma dhalaa firaa si fuusan, dhalaa firaa si ilaalan, intala adaadaa faa, intala eessumaa faa, aboo rabbii jaatii kafara nu qabaadha, mucaan kun xiqqoo rakkoodha qabaatii hambiti alaa haa hin jettu jedhiiti, intala adaadaa yookaanis intala eessumaa si gaafatan. Kana intala adaadaa gaafataniif. Kana inni warra soddaa kana rakkoo qaba waan beekaniif, warra soddaa kanaan dhaqa jaati, haati lakki hin dhaqinii, hin dhaqin.